Illee. Walaa tawakkala calayhi. Ilma namaarra irkatee ilma namaarra if hin keenye. Illaa khaaba dhannuhu fiihi. Yaanni isaa hongaa'u malee khasaaraa ta'u malee. Namnummaan namaa waa naa godhaa. Rabbii gaditti namni haajaa na baasa. Bakkaan Rabbi irkadhu namarrattiin irkadha je'ee namarra ka irkatu. Illaa khaaba dhannuhu fiihi. Yaada isaa sun keeysatti hongaawe jechu. Intahaa. Intahaa wanni sheekhni je'e ja'a. Wattawakkulu ala Allaahi min a'zami manaazilin. Wattawakkulu ala Allaahi Rabbi irra irkatuun min a'zami manaazili iyyaaka na'buduuti laa. Irra guddaa bakka iyyaaka na'buduuti suma gabbarraati. Rabbumarra irkatanii Rabbirra kaayyachuun irra guddaa. Ma'naa takkaahuu munaasabaa iyyaaka na'buduu nu suma geebarree gabbarra sumarra gargaarsa barbaannaati. Falaa yaxsulu kamaalu tawxiidi. Tawhiinni guutuun hin arkamu. Bi'anwaa'ihi salaathati. Eeynata isaa sadeenii wajjin tawhiinni sadeen hin arkamu. Illaa bikamaali tawakkuli ala Allaahi. Rabbirra irkatuun kee guutuu qeebalamaa bareedaa yoo tahe malee. Subhaanahu. Qulqullaa'ee ol tahee ja'a. Qaala Allaahu ta'aalaa. Ol tahaan akka ji'u. Rabbul mashriqi wal maghribi. Rabbiin nu geebarree gabbarru huni mootii bahaa seennaati. Laa ilaaha illaa huwa. Lammaffaan haqaan gabbaramu isa malee hin jiru. Fattakhidhhu wakiilaa. Fattakhidhhu isa godhu yaa ilma namaa takkaa yaa Muhammadoow wakiilaa irkoo godhadhu jechu. Irkoon ilmi namaa irratti irkatu, irra irkatan kan namaan hin kufne Rabbuma tokkicha jechu. Wal aayaatu fil amri bihi kathiiratun. Wal aayaatu aayaanni Qur'aanaa Rabbi irra irkachutti ajajuu keessa kan ta'e akkaani hoddu'u. Qaala ta'aalaa. Ol tahaan ni je'e. Waman yatawakkal ala Allaahi. Namni Rabbi irra irkate hamtuu deebisuu fi toltuu arkachuu keeysatti. Fahuwa hasbuhu. Rabbiin gayaa isaatii waan makhluuqa irra irkatuufuu hin qabu. Inna Allaaha baalighu amrihi. Rabbiin hujii isaa dalagaa isaa bakkaan gayataadha namaan hin marihatu. Qaala al-Imaamu Ibnu al-Qayyimi. Imaam Ilmi Qayyim akka je'e Rabbi haa toluufi. Alaa qawlihi ta'aalaa. Fassaarii jecha Rabbii keeysatti akka je'e. Wa ala Allaahi fatawakkaluu. Rabbumarra irkadhaa yoo mu'mina taatanii kan je'e oggu fassaru akka je'e. Faja'ala at-tawakkula sharxan. Faja'ala Rabbiin ni godhe Rabbirra irkatuu kana ulaagaadha godhe iimaana keeysatti je'e laal. In kuntum mu'miniinaan kuni sharxiidha. Namni yoo mu'mina ta'e Rabbumarra kaayyachu, hin hooddatu, hin raaggatu, waa takka hin sodaatu jechu. Fadalla. Hooddannaan, raaggannaan, sodaannaan iimaanni kee hin jiru jechu ta'a. Ayyee. Fadalla ala intifaa'il iimaani. Fadalla aayaanni ni qaceelche iimaanni dhabamuu irra qaceelche. Inda intifaa'i tawakkuli. Yoo Rabbirra kaayyachuun hin jiraanne iimaanni hin jiruu irra nama qaceelcha. Aayaanni zaahirri aayaata. Wakullamaa qawiya iimaanul abdi. Waanuma iimaanni gabrichaa jabaatuuni. Kaana tawakkuluhu aqwaa. Rabbirra irkachuun ilma namaa akkaan jabaa taha. Wa izaa da'ufal iimaanu. Ogga iimaanni kee laafe. Da'ufat tawakkulu. Rabbirra kaayyachuun kee laafe ni hooddatta. Ni raaggatta, sodaa bakka deemtu dha wallaalta, gad taa'uu sodaatta, humayyuma sodaatta jechu. Wa izaa kaana attawakkulu daciifan. Oggummoo Rabbirra kaayyachuun kee laafaa tehe. Kaana daliilan alaa dacfil iimaani. Ammoo tawakkulli kee laafaa tahuun kuni raga Iimaanni kee laafaa ta'uu irra jechu. Walaa budda. Walaa budda durummaan hin jiru. Wallaahu ta'aalaa fii mawaadi'a min kitaabihi. Wallaahu ta'aalaa fii mawaadi'a bakka hoddutti kitaaba isaarraa. Yajma'u bayna attawakkuli wal ibaadati. Tawakkulaa fi ibaadaa wali qaba. Tawakkulli wusuuquka bil madmuuni wastibdaaluka al harakata bis sukuuni dha. Wusuuquka bilmadmuuni, waan harkaa hin qabne ni jiraa dhugoomsu. Wastibdaaluka alharakata bissukuuni, taa'uus numaan nyaadhaa beekuudha jechuudha. Hodduudha immoo Rabbal aalamiinaan tawakkulaa fi ibaadaa wali qaba. Wa bayna attawakkuli wal iimaani. Tawakkulaa fi iimaanaas hodduudha wali qaba. Wa bayna attawakkuli wattaqwaa. Tawakkula Rabbirra kaayyachuu fi sodaas wali qaba. Wa bayna attawakkuli wal islaami. Rabbirra kaayyachuu fi islaaminnaas wali qaba. Wa bayna attawakkuli wal hidaayati. Rabbirra kaayyachuu fi qaceelloos wali qaba. Fadahara anna attawakkula aslun. Eegasuu mul'ate anna tawakkula Rabbirra kaayyachuun. Aslun lijamii'i maqaamaatil iimaani. Aslun hundeedha. Hunda maqaamaatil iimaani jechuun hunda iimaanaatiif, hunda mahallii iimaanaatiif, hunda humna iimaanaatiif jechuudha. Wal ihsaani lijamii'i a'maalil islaami. Wal ihsaani toltuu fi cufa dalagaa islaamaatiif jechuudha. Wa anna manzilatuhu manzilatahu. Wa anna manzilatahu manzilaan darajaan tawakkula kanaa. Minhaa. Minhaa iimaanarraa takkaa ibaadaarraa. Ka manzilati ra'si minal jasadi. Akkuma mataan qaamaa jiru jira. Yoo mataan hin jiraanne qaamni hin jiraatu. Yoo tawakkulli hin jiraanne iimaanni hin jiru jechuudha. Fakamaa laa yaquumu ra'su illaa alal badani. Akkuma mataan yoo qaamni jiraate malee hin jiraanne. Fakazaalika laa yaquumul iimaanu. Iimaanni hin dhaabbatu. Wa maqaamaatuhu. Wa maqaamaatuhu darajaan iimaanaatiis hin dhaabbattu. Wa a'maaluhu. Dalagaan isaatiis. Illaa alaa saaqi tawakkuli. Mogolee Rabbi irra irkatuutti malee. Mogolee tawakkulaa, miila tawakkulaa, dhaabbata tawakkulaa jechuudha. Waqad ja'ala Allaahu tawakkula alayhi. Rabbal Aalamiinaan isarra irkatuu kana ni godhe. Min abrazi sifaatil mu'miniina. Irra mul'ataa, irra caalaa mallattoo mu'minaa godhe jechuudha. Mallattoo mu'minaa tokkoffaan Rabbirra irkatuu qabaatu. Faqaala subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbal Aalamiinaan qulqullaa'ee ol ta'e maal ja'a? Innamal mu'minuuna. Innamal mu'minuuna mu'minni iimaana guutuudha. Allaziina izaa zukira Allaahu. Warra hoggaanii fi azaabaa qixaanni Rabbii dubbatame. Wajilat quluubuhum. Qalbiin sodaattee dhaajattee rifattu. Wa izaa tuliyat alayhim aayaatuhu. Aayaanni Rabbii, aayaanni jannata dubbatu, ka rahmata dubbatu hoggu irra qara'ame. Zaadathum iimaanaa. Dalansuu amantii ka ida'uufi. Wa alaa Rabbihim yatawakkaluun. Rabbii isaanii irra akka irkataati. Iimaanni yazdaadu wa yanqusu. Yazdaadu bixxaa'a wa yanqusu bilma'siya jechu. Waanuma ibaadaa gootuun iimaanni ida'ama. Waanuma hamtuu dalayduun iimaanni numa irrata jechu. Ey ya'tamiduuna alayhi. Ey ya'tamiduuna alayhi Rabbi irratti irkatan. Biquluubihim. Qalbii isaanii Rabbi irra kaayyatan. Falaa yarjuuna siwaahu. Na waan Rabbi malee jiru hunda hin kajeelan, wahi narraa deebisaa, wahi naa fidaa hin kajeelan jechu. Wa fil aayati. Aayaata Qur'aanaa keeysatti. Wasful mu'miniina haqqan. Mu'mintoota dhugaadhaa wassafuudhaa jira. Bisalaasati maqaamaatin. Darajaa sadihii ni wassafe. Min maqaamaatil ihsaani. Darajaa toltuu dalaguurraa. Wahiya alkhawfu. Wahiya alkhawfu Rabbirraa sodaatu. Wa ziyaadatul iimaani. Iimaanni immoo xaa'aa ibaadaadhaan ida'amu. Wattawakkulu ala Allaahi wahdahu. Rabbi bichaarra irkatanii, hooda firraa dhiisanii, raaga firraa dhiisanii, sodaa ilma namaa dhiisuu. Wattawakkulu ala Allaahi subhaanahu. Ammoo Rabbirra irkatuun. Laa yunaafi sa'ya. Laa yunaafi sa'ya fil asbaabi. Laa yunaafi sa'ya fil asbaabi. Sababaa dalagachuu, sababaadhaa sossoha hin dhoorku laal. Rabbirraan kaayyadhee shanyiin facaafadhu hin jettu. Rabbirraan kaayyadhee maaliin irraa fuudha akkanumattiin ilma dhalaa hin jettu jechuudha. Sababaan dalagaa zaahiraati. Tawakkulli immoo hoo keessa jechuudha. Rabbirra keessaan Rabbirra kaayyachuun zaahira kanaan dalagachuu naman dhoorku. Ni dalagatee tawakkula hin qabu hin jedhaniin. Zaahira kanaan dalagachaa keessaan Rabbirra kaayyatta. Jarri lamaan wal hin faalleessu jechuudha. Wal akhdhi bihaa. Sababaa qabatuudhaanillee wal hin faalleysu. فإن الله سبحانه وتعالى. Rabbal Aalamiinaan qulqullaa'ee ol ta'e. قدر مقدورات مربوطة. Qaddaraan ni fedhe, maqduuraatin waan fedhamaa hunda ni fedhe. مربوطة بأسباب. Sababaadha hidhaa kan tahe. Ilmi fuudhatti hidhaa. Quufni immoo facaafachuu dalagachutti hidhaadha laal. Aaya. وقد أمر الله تبارك وتعالى. Rabbal Aalamiinaan ni ajaje. بتعاطي الأسباب. Sababaa dalagatuu, ooyruu facaafatuu, waa naggadachuu, jaartii fuudhuu, مع أمره. Bittawakkuli. مع أمره بالتوكل. Rabbi irra kaayyachutti ajaju wajji laal. Sababaa dalagadhaa, Rabbi irra kaayyadhaa. Shanyii facaafadhaa, Rabbi itti rooba ja'a Rabbi irra kaayyadhaa. Jaartii fuudhaa wajji jiraadhaa, Rabbi ilmootti qabaa Rabbi irra kaayyadhaa. Naggadadhaa, Rabbii tirfii itti fidaa Rabbi irra kaayyadhaa jechuudha. فالأخذ بالأسباب. فالأخذ بالأسباب sababaa gaa rizqii dalaguun. طاعة لله. Qaaluma Rabbii godhuudhaa huyi. لأن الله أمر بذلك. Rabbii dalagadhaadhatti ajaje, sababaa dalagutti ajaje. وهو من عمل الجوارح. وهو ammoo sababaan kun dalagaa qaamaati. والتوكل من عمل القلب. Tawakkulli ammoo Rabbi irra kaayyachuun dalagaa keeysaati. وهو إيمان بالله. Tawakkulli kun Rabbi dhugoomsuuha. Zaahiraan dalagachuun Rabbi irratti hin hirkanneef daliilan tahu jechuudha. قال الله تعالى. Ol tahaan maal ja'a? يا أيها الذين آمنوا. يا أيها الذين آمنوا yaa warra keeysaa duubaan tole. خذوا حذركم. Tika keeysan qabadhaa من عدوكم aduwwii keeysanirraa. Tababbarkaa lolaaha. Leenjii baradha. Meeshaa fudhadha. Akkatti nagaya baatan beekadhaa jechuudha. Sababaadha laal amma kun. وقال تعالى. Ol tahaan ni ja'a. وأعدوا لهم. Kaafira aduwwii keeysanii qophaawa. ما استطعتم. Waan dandeeysan hundaan mi qophaawaafi. من قوة. من قوة togoo leenshaana baruu haa taatu. Faradoo leenjisuu haa taatu. Taankii oofuu haa taatu. Aduwwii keeysanii qophaawa. Sababaadha jechuun mahullaa. Togoo leeshaana jechuun. Togoo leeshaana jechuun. Togoo baruu, leenshaana baruu. Togoo yoo sin beeyne, leenshaanaa yoo hin beeyne, ani kamiin sin jaare. Akkasitti achi alaabaa takka kaayanii armaa rasaasatti dhawan ka. Akkasin leenshaana baran. Yoo laawa taate laawaan barta ka. Leenshaana jedhaniin takkaa'uu togoo jedhaniin. Haya. وقال تعالى. Ol tahaan maal ja'a? فإذا قضيت الصلاة. Salaattiin hogguu raawwatamte salaatarraa yogguu baatan. فانتشروا في الأرض. Biyya keessa dhangala'aa yaa'aa deema'a. وابتغوا من فضل الله. Rizqii Rabbi irraa barbaaddadha'a la. Biyya keessa yaa'uun, naggadaaf yaa'uun, dalagaa biraati yaa'uun sababaa jedhaniin. وابتغوا من فضل الله rizqii Rabbi irraa barbaaduun naggadaan taatu, ooyruu dalaganiin taatu, harkaan ogummaan taatu sababaa jedhaniin. وقال بعض العلماء. Gariin ulamaadhaa jedhan. من طعن في الحركة. Namni immoo sossoohaa arrabsu jechuun namni dalagachuu arrabsu. Namni sababaa arrabsu. يعني في السعي والكسب. Dalagaadhaaf sossoohuu, dalagaaf deddeemuu, dalagaaf deemuu namni arrabsu. والأخذ بالأسباب. Sababaa qabatuu namni arrabsu. فقد طعن في السنة. Karaa nabii hadiisa nabiidhaa xiqqeessee nabii nuu re'ee tiksee ujuraa fudhataa jechuudha. ومن طعن في التوكل. ومن طعن namni Rabbi irra kaayyachuu arrabsu immoo maan dalagannee Rabbi irra kaayyanna ja'an je'ee namni arrabsu. فقد طعن في الإيمان. Iimaana arrabsee wallaala diinii itti jira jechuudha. قال الإمام ابن رجب. Imaamni ilmi Rajab akka jiru Rabbi haa toluufi. والأعمال التي يعملها العبد. Dalagaan ilmi namaa dalagee hojjetu. ثلاثة أقسام. Bakka sadiitti qoodamaa. Ahaduhaa. Tokkoon sadeenii immoo. Axxaacaatu allatii amara Allaahu cibaadahu bihaa. Qaalii Rabbal Aalamiinaan gabroottan itti ajaje godhu qaalii Rabbii godhu. Qaalii Rabbiin itti ummata dirqe godhuudha. Wajacalahaa sababan linnajaati mina annaari. Wajacalahaa xaa'aa san kani godhe sababaa ibiddarraa te'ee walaman ka godhe sun dalagu. Wadukhuulil jannati. Jannata seenuudhaaf sababaa kan godhe sun dalagu. Fahaazaa laa budda min ficilihi. Isii dalaguurraa, salaatuurraa, soommanuurraa, sadaqaa baafatuurraa. Ma'a tawakkuli cala Allaahi fiihi. Isii keessa Rabbirra irkatuudhaa wajji. Wal-isti'aanati bihi calayhi. Ammallee isiidhaan gaa gargaarfatuudhaa wajji. Fa-innahu laa hawla walaa quwwata illaa bihi. Heelaanii fi humnaa hooggaaniis hin taane Rabbiif malee. Wamaa shaa'a kaana. Wani Rabbi fedhe tehe tan hin fedhin hin taatu. Faman qassara fii shay'in. Namni waa takka keessa talis tehe. Mimmaa wajaba calayhi min zaalika. Waan isarra dirqamaa irraa talis tehee dantaa kan dhabe. Istaxaqqa alcuquubata fi ddunyaa. Duniyaa aakhirattuu qixaaxa haqa godhate shari'aa fi qadaraaniis. Qaala Yuusuf ibnu Asbaaxi. Yuusuf ilmi Asbaax tokko akka jee ulamaarraahi. Yuqaalu icmal camala rajulin. Icmal dalagi dalagaa gurbaa. Laa yunjiihi illaa camalahu. Dalagaa isaa malee isan eewalle ka. Dalagaa namicha dalagaan isaa malee wanni biraa isan eewalle dalagi itti jabaadhu jechu ka. Watawakkal tawakkula rajulin. Watawakkal Rabbirra kaayyadhu tawakkula rajulin irra irkachuu gurbaa. Laa yusiibuhu illaa maa kutiba lahu. Waan isaa katabame malee isan tuyne ka. Wathaanii. Ammoo dalagaan xaa'aan lammaffa'a. Maa ajra Allaahu alcaadata bihi fi ddunyaa. Waani Rabbal aalamiinaan sababaa isaatiin duniyaa irrattuu oofee arkamsiise. Wa amara cibaadahu bitacaaxihi. Gabroota isaa ka ajaje bitacaaxiihi isii dalagutti. Kal akli cinda aljuu'i. Beelaawan nyaatuudha, dheebootan dhuguudha. Washurbi cinda alcaxashi. Aboo dheebootan nyaatanii, beelaawan nyaatanii dheebootan dhuguudha. Walistidlaali min alharri. Oowwarraa gaaddiseeyfatuudha. Wattadaffu'i min albardi. Qabbanarraa uffattee qabbana firraa deebisuu. Wanahwi zaalika. Waan kana fakkaatu faa. Fahaazaa aydan waajibun cala alabdi. Gabricharra dirqama. Ta'aaxii asbaabahu. Sababaa siidhaa dalaguu. Sababaan kaa siidhaa nyaachu, kaanii dhugu, kaanii huccuu uffatuudha. Akkuma qullaa teessee niin dhaammodheer hin taatu. Tawakkula jee jettee, tawakkula jee numaa hun nyaadhu jettee haa. Tawakkula jee numaa hun dhugu hin jettu bar. Waman qassara fiihi. Namni immoo talis ta'e. Hattaa tadarrara. Hamma miidhamu talis kan ta'e laal. Bitarkihi ma'al qudrati. Dhiisuudhaan dandeettiidhaa wajji. Ala isticmaalihi. Dalaguu irra dalaguu dandee'uudhaa wajji namni dhiise kan uffata qabu tawakkula je'ee qullaa taa'e. Kan beeltitti jirtu tawakkula je'ee nyaachuu dhabe. Ka dheebuun itti jirtu tawakkula je'ee dhuguu dhabe. Fahuwa mufarrixun. Talisaawaadha. Yastahiqqu al'uquubata. Qixaaxaa'uu haqa godhataa laal. Laakinna Allaha subhaanahu wa ta'aalaa. Ammoo Rabbal aalamiinaan. Yuqawwii ba'da cibaadihi. Garii gabrootaa ni jajjabeeysa. Min zaalika. Min zaalika nyaata dhiisuu dhugaatii dhiisuu kanarratti. Alaa maa laa yuqawwii alayhi ghayrahu. Waan nama biraan jabeessin irra jabeessa. Amma namni tokko obsuun gariin namaa hedduu obsuu dande'a. Beelaas, dheebuudhaas waan gariin namaan obsine. Fa'iza amila bimuqtadaa quwwatihi. Fa'iza amila hoggu dalage akka humniti isaa jettutti hoggu dalage. Allatii ikhtassa bihaa. An ghayrihi. An ghayrihi. Ka nama biraarraa kophaan bahe hoggu guyyaa 2 obsuu danda'e, guyyaa 3 obsuu danda'e. Falaa haraja alayhi. Diliin irratti hin jiru, inni humna qaba beela obsuu irratti, dheebuu obsuu irratti. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم. Tanaafuu Nabi Muhammadiin tahe yuwaasilu fi siyaamihi. يواصل في صيامه. Soommana isaa walitti maxxansa halkanii guyyaa. وينهى عن ذلك أصحابه. Sahaabaa ni dhoorka akka kiyyatti obsan qabdanii jee. ويقول لهم. Ni ja'aani. إني لست كهيئتكم. An akka keeysanii miti. إني أطعم وأسقى. Anni nyaachifamaniin obaafama jechuun eeyya jaalu fiyya quwwata man xayima wa shariba. Humnaa hooggaa nama nyaatee dhugeen Rabbiin naa kanna. Tanaafuu nan laallachuu hin dandeeysan jaa. وقد كان كثير من السلف. Tahan hedduun ilma namaa warra dabreerraa tahan. لهم من القوة. Ammoo isaanii humna guddoo jiraafi. على ترك الطعام والشراب. Nyaataa dhugaatii dhiisuu irratti. ما ليس لغيرهم. Waan nama biraatiin tahin. ولا يتضررون. Hin miidhaman duuba. ومن كان له قوة. Namni waa beela obsuu irratti dheebuu obsuu irratti humnaa hoggaan ta'eef. فعمل بمقتضى قوته. Akkuma ammoo obsa isaa akkuma humniti isaa jettu kan dalage. ولم يضعفه عن طاعة الله. Xaa'aa Rabbii irraa hogguu isa laaffisin. فلا حرج عليه. Diliin irratti hin jiru. ومن كلف نفسه. Namni lubbuu isaa kanarra dirqe. حتى أضعفها عن بعض الواجبات. Hamma garii waajibaa dadhabsiisee laaffisutti. فإنه ينكر عليه ذلك. Irra didama nyaadhuu dhugi boo hijjaamaani. والقسم الثالث. والقسم qoonni sadaffaa. ما أجرى الله العادة به في الدنيا. Waan Rabbal Aalamiinaan aadatti oofee duniyaa keessatti. في الأعم الأغلب. Irra guddaa keessatti. إلى أن قال. Hamma juutti oofe. وقد روي عن ابن عباس قال. Jee. كان أهل اليمن. Warri Yaman dur tahan. يحجون. Hajjiidha godhan. ولا يتزودون. Kan hin sinqeeffanne hajjii godhan. ويقولون. Ni ja'an. نحن متوكلون. Nuti Rabbirra irkannaa. Nuti Rabbirra irkanna jedhan sinqiin fudhannu. فيحجون. Duuba hajjii godhan. فيأتون مكة. Makka dhufan. ويسألون الناس. Duuba ummata kanaan cinqan. فأنزل الله هذه الآية. Akkasii aayaata kana buuse. وتزودوا. وتزودوا nyaataa dhugaatii sinqeeffanna. فإن خير الزاد التقوى. Caalaan sinqii waan fuula namaarraa tiifamaniini nyaataa dhugaatii irraa sinqeeffadha. وقد سئل أحمد. وقد سئل أحمد رحمه الله إمام محمد نقافتمه. أمن يقعد. Nama teessumaan kaane. ولا يكتسب. Kan hin dalaganne Rabbi irra hirkanna maal dalaganna nuti. ويقول توكلت على الله. Hajuu Rabbi irratti hin hirkadhe hin dalagadhu jaabar. فقال ينبغي للناس كلهم. فقال إمام محمد أكجي نما هنداتيفو برباچسا. أن يتوكلون على الله. رب irra hirkatuun barbaachisa. ولكن يعودون على أنفسهم. ولكن يعودون على أنفسهم. Lubbuu isaanii irra dalagaa aadaa godhatu. Takkaawuu lubbuu isaanii irra dalagaan deebi'u jechuun. ولكن يعودون aadaa godhatu. Lubbuu isaanii irra dalagaa. يعودون jechuun. Aadaa godhatu waajibi. Lubbuu isaanii irratti. بالكسب. Dalagaa. وقد كان الأنبياء. Nabiyyoowwan dabre boo tahan. يؤجرون أنفسهم.